Akkam nagaa jirtu maatinii fi hordoftoonni Dynamo Education an maqaan koo Kabaabeenyaan jedhama. Viidiyoo darbe keessatti fiiziksii kutaa 12ffaa boqonnaa 4 wal wajjin ilaalee turre. Har'a immoo kutaa 12ffaa Physics of Grade 12 Unit 5 wal wajjin ilaallaa jechuudha. Toopikii kana irratti maal jedhaa? Basics of Electronics jedha. Kanaafuu Unity kana keessatti yookaan immoo boqonnaa kana keessatti kan wal wajjin ilaallu waa'ee basic of electronics dha jechuudha. Waa'ee electronics irratti electronics amala akkamii akka qabuu fi dameewwan electronics garaagaraa wal wajjin ilaallaa jechuudha. So 5.1 maal jedha? Semiconductor akkasumallee as keessatti review question of 5.1 wal wajjin ilaallaa jechuudha. So unit content is in this unit 5.1 is semiconductor. What is semiconductor? The other is diodes and their functions, rectification. 5.4 transistor and their applications, integrated circuits, logic gates and application of electron. Isaan kana ga unity kana keessatti wal wajjin ilaallaa jechuudha. Semiconductor jechuun maal jechuudha? Type in semiconductor maali? Function isaa maali? Property isaa maali kan jedhu wal wajjin ilaallaa. Akkasumallee diode and their function, diode maali? Function isaa maali kan jedhu ilaallaa. Rectification eenyudha? Maal godha kan jedhu sin ilaalla. Akkasumallee waa'ee transistors akkasuma their application types of transistor in ilaallaa jechuudha as keessatti. Akkasumallee integrated circuit kan jedhamanis jiru jarreen sanallee as keessatti wal wajjin ilaallaa jechuudha. Logic gate and logic circuit kan jedhaman jiru. Logic gating gosoota hedduutu jiru. Waa'ee logic gate sanallee viidiyoo kana kitaaba kana keessatti yookaan boqonnaa kana keessatti wal wajjin ilaallaa jechuudha. Akkasuma dhumarratti immoo maaliif fayyadamna? Electronics kun gaa application isaa maali kan jedhus immoo wal wajjin ilaallaa jechuudha. So introduction, electronic devices influences our daily lives like calculators, digital watches, mobile phones, televisions and computers. Electronic devices egaa jireenya keenya keessatti yeroo baay'ee wantoota itti fayyadamnudha jechuudha. Electronic devices kan jedhaman keessaa fakkeenyaaf yeroo baay'ee kan itti fayyadamnu kanneen akka calculator, televizyinii, akkasuma computer, digital watch baay'eedha jechuudha. Kan asirran taa'anillee wantoota hedduutu jiru jechuudha. Electronic devices kan inni mana keessatti bakkee hawaasa keessatti iddoo garaagaraatti fayyadamnu electronic deviceotadha jechuudha. Kanaafuu electronic devices hedduu isaanii itti fayyadamnaa jechuudha. So 5.1 maal jira? Semiconductors jedha. Semiconductors tun ilaalin dura immoo waa'ee maal ilaalla? Conductors. What is conductors? Conductors are the material which allow electricity to flow through them. So conductor jechuun egaa maal jechuudha? Kan electricity of keessa dabarsuu jechuudha. So this conductor means what mean? It conduct electricity as well kan ta'edha jechuudha. Example, metals are the good conductors of electricity. And also, what does it mean conductor? Conductor jechuun egaa maal jechuudha? Kanneen balance banding isaanii, balance banding fi balance band and conduction band are what? In this conductor, balance band and conduction band are what? Overlapping warra ta'an jechuudha. Overlapping warra ta'an. Conduction banding fi balance banding isaanii overlapping kan ta'an jechuudha. Kanaafuu isaan kun maal qabu jechuudha? Electricity maal godhu jechuudha? Of keessa dabarsuu jechuudha. Therefore maal hin qabanii? There is no forbidden gap. Gap hin qabanii jechuudha. There is no. They have no what? They have no forbidden gap hin qabanii jedhu. Forbidden gap hin qabani. Kanaafuu maal godhu jechuudha isaan kuni? Electricity akka gaariitti of keessa dabarsuu jechuudha. Fakkeenyis keenya ta'uu kan danda'an meetaalota kanneen akka silverii, koopperii fa'aa jarreen kun maal jennee waamna jechuudha? Conductoridha jechuudha. Kanaafuu conductoriin maal qaba jechuudha? Karaa biraa free electronic qabaa jechuudha. Free electronic qabaachuun isaa immoo that used to allow what? Easy a flow of current. Currentiin salphaamatti akka flow ta'uu fi kan isaan gargaara waan ta'eef they have what? A free electron. So conductor is what? The material which are allow electricity through them. One. The other is the balance band and the conduction band of conductors are what? Overlapping. Two. They have no forbidden gap between what? Between balance band and their conduction band. The other is what? Conductor have what? A free electrons. Therefore, they have free electrons means what does it mean? They allow easy flow of current. The good example for these conductors are what? Iron, aluminum, copper, silver are what? Those are these are
the conductors which are what? A flow of current easily. Kanaafuu isaan kun maal jennee waamna jechuudha? Conductoridha jechuudha. Kanneen kan akka golden, silverii wantoonni asirratti agartan kun gaa maal of keessa dabarsu jechuudha? Electricity haala salphaatanii of keessa dabarsu jechuudha. Akka isaan electricity haala salphaan of keessa dabarsaniif immoo wantoonni isaan godhu amaloota nini tarreessine sanadha jechuudha. Amaloota tarreessine suni akka isaan electricity salphaatu of keessa dabarsan taasisaa jechuudha. Kanaafuu wantoonni amaloota akkasii qaban gaa maal jennee waamna? Conductor jennee waamna jechuudha. Insulator. Insulator jechuun immoo they do not allow electricity to pass through them. Electricity hin dabarsanii jechuudha. This insulator is what? Electricity kanneen of keessa hin dabarsine jechuudha. The electricity does not pass through insulator. Why? This insulator have no what? Free electron. Insulator do not have what? A free electron. Them title to the parent them. So insulator kun gaa maal hin qaban jechuudha? Free electron hin qaban. Maaliif jechuudha? Why? Because they have what? They have what? Huge what? Huge forbidden gap. Forbidden gap jira jechuudha. Forbidden gap between what? Between valence band and conduction band isaanii gidduutti maala forbidden gap jira. Gaappii guddaatu jira waan ta'eef free electron of keessaa qabanii kanaaf insulatoroonni kun maal hin godhan jechuudha? Electricity kanneen of keessa dabarsuu hin dandeenyedha jechuudha. Maaliif jennaan isaanii free electron hin qabanii akkuma forbidden gappiidha. Gaappii guddaatu balance band isaanii fi conduction band isaanii gidduu jira jechuudha. Example yookaan immoo fakkeenya insulitarii ta'uu kan danda'an kanneen akka plastic, wood, glass, rubber warri jedhaman kun egaa insulitariidha jechuudha. Yookaan immoo warreen electricity of keessa dabarsuu hin dandeenyedha jechuudha. Kanneen akka glassii, rubber, wood, oil, diamond, just plastic. These are what? The insulators jennaa jedhu. Materiaalonni kun maal jennee waamna? Insulitariidha. Maaliif insulitarii jennaa? Electricity of keessa dabarsuu warra hin dandeenyedha jechuudha. Semiconductors are what? Which have conduct electricity between conductors and the insulator. Semiconductor immoo it is what? Pass yookaan immoo electricity keessa darbuu danda'a. Electricity isaan keessa darbu garuu xiqqoodha jechuudha. Why? Because these semiconductors have what? Have a few or small or narrow forbidden gap jira jechuudha. Between what? Forbidden gap between what? Valence band and conduction band. Conduction band fi valence band isaanii gidduu narrow forbidden jira jechuudha. Yookaan immoo narrow gap yookaan gap isaan gidduu jiru xiqqoodha jechuudha. Kanaafuu jarreen kun jechuudha. Good conductor electricity miti garuu maal godhu? They pass or few current are pass through the semiconductor. Yookaan immoo electronic yookaan few free electronic qabu waan ta'eef yookaan immoo electronic xiqqoo free ta'e qabu waan ta'aniif semiconductoronni maal gochuu danda'u? Electricity of keessa dabarsuu hin danda'u garuu akka conductoritti good conductorii miti jechuudha. Yookaan immoo good conductor electricity miti garuu they conduct electricity. Akka conductoritti garuu as well hin dabarsanii jechuudha. Maaliif jennaan narrow forbidden gap qaba. Maal isaanii gidduu valence band isaanii fi conduction band isaanii gidduu jechuudha. Example yookaan immoo example semiconductorii ta'uu danda'u silicon, germanium, gallium, arsenide, cadmium, selenium isaan kun maal jechuudha? They are what? A semiconductoridha jechuudha. So semiconductors act as insulator at absolute zero temperature. Semiconductoronni electricity of keessa dabarsuu danda'u garuu eessaa fi eessa gidduutti argamu? Conductor fi insulator gidduutti keessatti argamu jenneera. So as zero temperature irratti jechuudha akka insulatariidha jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? They cannot pass electricity. Electricity amma isaan wal baay'ee gadaanaadha jechuudha. Maaliif jennaan absolute zero temperature irratti jechuudha. Temperature irratti hundaa'a jechuudha. So they act as a conductor at what? High temperature jechuudha. Temperature guddaa irratti garuu electricity akka conductoritti of keessa dabarsuu danda'u jechuudha. Maaliif jennaan semiconductoronni kun egaa temperature isaanii xiqqoodha yoo ta'e akka insulatorii ta'u yookaan immoo electricity baay'ee of keessa dabarsanii baay'ee yommuu temperature isaanii high gaafa ta'u immoo akka conductoritti electricity of keessa dabarsu jechuudha. Isaan kun semiconductoriin amala akkasii qabaa jechuudha. Absolute zero temperature irratti akka insulatorii ta'a. Temperature isa high gaafa ta'u immoo akka conductoritti electricity of keessa ni dabarsa jechuudha. Lattice structure of semiconductor. A covalent bond consists of two atoms sharing a pair of electrons. Each atom forms what? Four covalent bonds with what? Four surrounding atoms jechuudha. Isa gara chemistry keessatti waa'ee covalent bond baratan.
Covalent bond consists of two atoms sharing a pair of electrons. Each atom forms what? 4 covalent bonds with what? 4 surrounding atoms. Covalent bond afur umuu jechuudha. Afur share godhanii arfan isaanii ta'eefi covalent suni 8 akka ta'utti in umuu jechuudha. Inni kan biraa hole is in semiconductors means the absence of electron atom. Hole kan jennu gaa semiconductor keessatti absence of electron yookaan immoo hole is behaves like what? A positive charge dha jechuudha. Hole gaa akka positive charge fudhanna jechuudha semiconductor keessatti because hole in semiconductors means the absence of electron in an atom jechuudha. Ani atomiin electronic proton of keessaa qaba yookaan immoo positive and negative charge of keessaa qaba. Equal amount of positive and electron of keessaa qaba jechuudha atomiin. Garuu hole in semiconductors means what? The absence of electron in an atom dha. Hole behaves what? Like a positive charge yookaan immoo semiconductor keessatti akka positive charge ilaala jechuudha. So as see from this one silkeen atom dha. Inni kun immoo germanium atom jedhamu jechuudha. Jarreen kun egaa example maaliiti jechuudha? Example semiconductor dha. Structure isaanii that is structure of semiconductor warra jedhamudha jechuudha. Kanaafuu kun amma that is structure of semiconductor dha jechuudha. Isin asitti argitan kun. The other is what? Types of semiconductor. What is the types of semiconductor? Semiconductor can be categorized in two ways: intrinsic semiconductor and extrinsic semiconductor. Semiconductoroonni kun egaa bakka lamatti qoodamu intrinsic semiconductor yookaan immoo pure semiconductor warra jedhamanii fi extrinsic semiconductor yookaan immoo doping or impurity semiconductor warra jedhamanii jechuudha. Intrinsic semiconductor jechuun warra pure semiconductor jedhu kun pure semiconductor yookaan immoo their conductivity is not affected by external factor warra ta'ee jechuudha. Isaan kun immoo maal jedhamu? Impurity semiconductor warra jedhamanii jechuudha. Impurity semiconductor yookaan immoo warra conductivity isaanii affected by what? External factor warra ta'edha jechuudha. Isaan sana maal jennee waamna? Extrinsic semiconductor jennaa jechuudha. Intrinsic semiconductor jechuun immoo pure semiconductor warra conductivity isaanii doped hin taane yookaan immoo undoped yookaan immoo not affected by external factor warra ta'anidha jechuudha. So intrinsic semiconductors are composed of only a kind of materials jechuudha. It has only a kind of materials means it is not affected or not doped. Intane jechuudha. Doped kan intane jechuudha. Example of this is silicon and germanium are the two examples of what? This intrinsic semiconductor dha jechuudha. Warri kun warra group 4 irra jiranii pure semiconductor warra jedhamanidha jechuudha. Kanaafuu silicon and germaniums are what? They are intrinsic example of intrinsic semiconductor or maal jechuu dandeenya? Pure semiconductor warra jedhamanidha jechuudha. Inni biraani the property this one the other property of intrinsic semiconductor is these are also called what? Undoped semiconductor yookaan immoo impurity dha pure dha jechuudha isaan kun. Impurity miti pure semiconductor dha jechuudha. Yookaan immoo their conductivity is not affected by what? Their conductivity is what? Their conductivity is what? Their conductivity is not what? Affected by what? External factor. External factor ani affected hin taane jechuudha. External factors. External factor ani affected warra hin taanedha jechuudha. Extrinsic semiconductors have impurity added to their latest structure. Latest structure isaanii irratti maal warra qabna jechuudha? Added warra ta'edha jechuudha. Yookaan immoo their conductivity are what? Their conductivity is affected warra ta'edha jechuudha. Their conductivity is what? Affected by what? By external factors. By external factors. External factors. External factors isaanii conductivity isaanii akka dabalu warra taasifamedha jechuudha. Kanaafiyyuu isaan kana maal jennee waamna? Extrinsic semiconductor yookaan immoo impurity semiconductor or doped semiconductor jennaa jechuudha. The process of this adding impurity to pure semiconductor crystal is what? It is improve its conductivity is called doping. Yeroo add itti goonu gaa external factor add gaafatti ta'u maal ta'a jechuudha? Jarri kuni conductivity isaanii hin dabalaa jechuudha. Conductivity isaanii maal ta'a? Hin dabala jechuudha. So this is sometimes what? Impurity is called what? Dopant jedhama jechuudha. Kanaafiyyuu maalidha gaa? Processii kana keessatti conductivity isaanii improve gochuudhaaf wantoota gabbiraatti dabalama. Processii sun immoo maal jennee waamama? Doping jedhama jechuudha. Karaa biraa sometimes yeroo tokko tokko maal jennu jechuu dandeenya? Impurity is we call what? Dopant jennaa jechuudha. A lightly or moderately doped semiconductors are called what? Extrinsic semiconductor jennaa jechuudha.
This extrinsic semiconductor is further classified as what? N-type and P-type semiconductor. Doped or impurity semiconductor warra jedhaman kun egaa bakka lamatti qoodamuu jechuudha. Maalidha? N semiconductor and P semiconductor jedhamu jechuudha. N semiconductor jechuun maal jechuudha? When element is like antimony, arsenic, bismuth and phosphorus are added to intrinsic semiconductors like silicate, it causes excessive electron than what? Intrinsic semiconductor. This is we call N types of semiconductor jechuudha. Jarreen kun egaa elektiroonii baay'ee excessive intrinsic semiconductor irraa yoo imaddisiisu ta'ee jarreen sana maal jenna? N type of semiconductor jenna jechuudha. Fakkeenyi isaanii immoo antimony faa phosphorus faa jarreen kun example of N type semiconductor dha jechuudha. Kanaafuu N type semiconductor kun egaa maalidha? Type extrinsic semiconductor keessaa tokkodha jechuudha. So because of the 5l valence electron are outermost shell, the adding of them is conduction is mainly means electron flow godha jechuudha. Sababa maali? Outermost shell isaanii valence electronii baay'ee waan qabu we call what? That is means electron flow qaba jechuudha. Amma sitti P of phosphorus kan fudhatan amma isaan kun maal jechuudha? 5 electronii maal qaba jechuudha? Outermost shell isaarraa qaba jechuudha. Jarreen kun egaa maal jedhanii waamnu? N-type jennaa jechuudha. Isaan kun egaa N-type kun egaa donor impurity semiconductor dha jechuudha. Maaliif jennaan donor and acceptor jedhamu karaa bira semiconductor impurity semiconductor kun yookaan immoo N-type semiconductor erga N-type P-type erga irree booda N-type kun egaa warra outermost shell isaanii 5 electronic qabanidha. Yeroo baay'ee jarreen kana maal jennee waamna? Donor impurity jennaa jechuudha. Donor impurity dha jechuudha jarri kun. P-type immoo maal jedhamu? Acceptor impurity jedhamu jechuudha. Garuu lamaan isaanii maalidha? Extrinsic semiconductor dha jechuudha. So N-type egaa N-type keessatti egaa majority carrier electron dha, minority immoo maal irra oolidha jechuudha. Kanaafuu N-type semiconductor outermost shell isaanii 5 qaba. Kanaafiyyuu maal jenneera? Donor impurity dha jenneera jechuudha. Yookaan 5 pentavalent warra jedhamedha jechuudha. P-type semiconductor immoo maala? When the group are 3 elements such as aluminum, boron, gallium, indium is added to pure semiconductor dha jechuudha. This is sometimes we call what? Trivalent warra jennudha jechuudha. So these are what? Acceptor impurity dha jarri kun acceptor impurity jenna jechuudha. N-type garuu donor impurity akkuma jennu jechuudha. So the conduction is due to what? The majority carrier which are called what? Holes. Majority carrier in asitti immoo maalidha? Hole dha jechuudha. N-type keessatti garuu majority carrier maal turani? Electron. Minority immoo holes ture. Asitti immoo P-type keessatti immoo trivalent yookaan immoo acceptor impurity semiconductor waan ta'an jarri kun maal jedhamu? Majority carrier isaanii holes dha. Minority isaanii immoo electron dha jechuudha. So here the holes are behaving what? Like a positive charge carrier dha jechuudha. Hole ga semiconductor keessatti jalqabu maal jenneerra? We take as what? A positive charge carrier dha jechuudha. Kanaafuu P-type semiconductor yeroo jennu group 3 elementi warra akka aluminum, boron fa'aadha. Isaan kana maalitti added goona? Pure semiconductor kanneen akka silicon fa'aatti gooneeti. Kanaafuu P-type semiconductor kun egaa maal jedhamu? Acceptor impurity semiconductor jedhamu yookaan immoo karaa biraa trivalent dha jechuudha. Karaa biraa immoo P-type semiconductor kun egaa majority carrier isaanii hole dha. Minority carrier isaanii immoo maalidha? Electron dha jechuudha. So isaan kana masitti gaafa laalu maal jedhamu jechuudha? Accept impurity or creates hole dha jechuudha. Kanaafuu P-type kun gaa acceptor dha jechuudha. Acceptor impurity semiconductor dha jechuudha. Acceptor dha jechuudha. Yookaan immoo accept godhu jechuudha. Outermost shell isaanii accept 3 dha waan ta'eef trivalent waan ta'aniif. The other is review questions. Review questions of 5.1. Review question in 5.1 maal jedha? What? Why semiconductor conduct better when it is hot? Semiconductor on ga zero temperature jiran inda akkam jenneerra they act as insulatory da. Yomo high temperature itaan immoo they conduct electricity like what? Conductor jenneerra jechuudha. Kanaafuu semiconductor on kun ga kan isaan electricity baay'ee dabarsanii yeroo kamidha? Yeroo ho'anidha jechuudha. When they hot what? They conduct electricity. Than what? When they cold. Yeroo qorraa ta'anirra yeroo ho'aa ta'an maal ta'u electricity of keessa dabarsuu jechuudha. Kanaaf amala conductor irraallee adda qabu jechuudha. Kanaafuu yeroo temperature isaanii dabalu electricity isaan of keessa dabarsan semiconductoroonni maal ta'a? Hin dabalaa jechuudha. So what the reason?
The conduction is occurs higher temperature. Conduction kan semiconductor akan dogoggor. Semiconductor kan isaan electricity of keessa dabarsan gaafa temperature isaanii maal ta'u high. Because what? The electrons surrounding semiconductor atoms can break away from what? The covalent bond and move freely within what? A material in order to conduct electricity. In order to conduct. Kanaafuu maaliif high temperature irratti electricity of keessa dabarsu jechuudha. Semiconductoronni covalent bond sun maal ta'a waan ta'eef break ta'ee maal akka ta'u taasisa jechuudha. Free electrononni freely move akka ta'anii akka free movementiin electronic dabaluu godhaa jechuudha. Kanaafuu temperature semiconductor gaafa dabalu maal ta'a jechuudha. Free electroniin hin dabalaa jechuudha. Movement of free electroniin hin dabalaa jechuudha. Kanaafuu sababa kana semiconductoronni yeroo ho'an yookaan yeroo high temperature qaban electricity baay'ee of keessa dabarsu jechuudha. The other is define intrinsic semiconductor and extrinsic semiconductor. Akkuma dura sunitti mee intrinsic semiconductor means pure semiconductor warra jedhamanidha. Extrinsic semiconductor jechuun immoo impure or doping warra jedhamanidha jechuudha. Yookaan immoo extrinsic semiconductor jechuun warra conductivity isaanii affected by external factor warra ta'e yeroo ta'an intrinsic semiconductor jechuun immoo their conductivity is not affected by external factor. External factor ani conductivity isaanii affect hin taane jechuudha. Maal garaagarummaa isaanii yookaan immoo define gaafa goon intrinsic semiconductor gaafa jedhu they are what? Pure semiconductor. Only one kind of material dha jechuudha. Yookaan immoo external material affect isaan godhe hin jiru jechuudha. Intrinsic semiconductor warri jennu immoo other impurity like what? Phosphorus is added to what? The lattice structure of what? Pure semiconductor warra taane jechuudha. Pure semiconductor itti added taanii warra create taane isaan kun extrinsic semiconductor warra hin jennu jechuudha. Intrinsic semiconductor ini their density of electron is equal to density of hole jechuudha. Yookaan intrinsic semiconductor keessatti the number of electrons and the number of holes in intrinsic semiconductor are equal dha jechuudha. Asitti jechuudha intrinsic semiconductor keessatti number of holes is equal to what? The number of electrons in what? In intrinsic semiconductor. But what? The density of electron is not equal to the density of holes in what? In extrinsic semiconductor. Akkuma dura sinitti mee asitti equal miti. Maaliif intrinsic semiconductor kun yookaan n type ta'a yookaan immoo p type ta'a jechuudha. Kanaafuu iddoo tokkotti majority carrier ta'u iddoo tokkotti immoo minority carrier ta'u jechuudha. Fakkeenyaaf asitti yoo fudhatan jarri kun n type dhaa fi maalitti qoodamu? P type tti qoodamu jechuudha. Kanaaf amma number of electroniin lamaan isaa keessatti wal qixa miti. Kanaafuu maalidha? N type gaafa jennu amma electroniin maalidha? Majority dha jechuudha. Majority carrier baay'eedha jechuudha. Asitti garuu P type keessatti maalidha? Majoritiin holes dha jechuudha. Kanaafuu wal qixxamini jechuudha. Kanaaf holes maal asitti? Majority dha jechuudha. N type kana keessatti holes maalidha? Minority yeroo ta'u P type keessatti majority. Electrononni garuu asitti maalidha? Electroniin immoo P type keessatti maalidha? Minority. Kanaafuu maal jechuudha jechuudha? Density of electron and holes are not equal in what? In extrinsic semiconductor or doping semiconductor keessatti wal qixa miti jechuudha. Inni kan biraani electrical conductivity is low when we compare with what? Extrinsic semiconductor. Since in extrinsic semiconductor electric conductivity high. Since what? Electric semiconductors are what? Affected by external factor. So they are increasing their conductivity. Than what? That pure semiconductor. So, in intrinsic semiconductor, electrical conductivity is low, but electrical conductivity of the extrinsic semiconductor is high when we compare intrinsic semiconductor and extrinsic semiconductor. Malee conductor wajjin yeroo compare goonudha jarreen kana lamaan qofa. The other is intrinsic semiconductor is what? Only depending on temperature. But extrinsic semiconductor is depending on temperature as well as what? Amount of impurity. Ammaga intrinsic semiconductor ini yookaan pure semiconductor warri jedhamanii conductivity isaanii kan inni irratti hundaa'u temperature qofa irratti. Temperature gaafa dabalaa deemu dandeettii sana of keessa dabarsan hin dabala. Intrinsic extrinsic garuu yookaan immoo impurity keessatti immoo maalidha? Lamaan isaa irratti hundaa'a jechuudha. Maaliin maal? Temperature akkasumallee amountiin nuni external factoriin itti daballe irratti illee hundaa'a jechuudha. Maaliif jennaan amountiin external factor of conductivity isaanii amma isaan conductivity electricity of keessa dabarsanii hin dabalaa jechuudha. Kun garaagarummaa intrinsic semiconductor fi extrinsic semiconductor dha jechuudha. The other is what is
P-type and N-type semiconductor. Akkuma ilaalaa turre egaa viidiyoo kana keessatti P-type and N-type semiconductor warri jennu kuni conductorota extrinsic semiconductor yookaan immoo doped yookaan immoo impurity semiconductor warreen jennudha jechuudha. Garuu isaanillee garaagarummaa ni qabu jechuudha. Garaagarummaa ni qabu jechuudha. So garaagarummaan isaanii maalidha? P-type semiconductor is what? Positive type yookaan immoo the P-type semiconductor kuni the majority carrier is what? Majority carrier isaanii maalidha? False dha yookaan immoo positive carrier dha jechuudha. Yookaan maalidha? False dha jechuudha. Minority carrier isaanii immoo minority carrier is what? The minority carrier of P-type semiconductor is what? Electrons dha yookaan immoo warra negative charge ta'a. So they form doped. Doped beekamaadha. They are what? Group 3 elements. So the majority carrier is what? We call what? False or positive. While the electrons are minority carriers. The conductivity is increased. Electron jump into what? Holes dha jechuudha. Yeroo baay'ee jarreen kana trivalent jenna jechuudha. Trivalent. Trivalent isaan kun jechuudha. Trivalent jennee yoo waamna yeroo tokko jechuudha. Karaa biraa yeroo tokko immoo P-type kana fa'aa maal jechuu illee hin dandeenya jechuudha. Acceptor semiconductor yookaan acceptor impurity semiconductor jechuu dandeenya jechuudha. Acceptor impurity semiconductor dha jechuudha. Impurity semiconductor dha jechuudha. Impurity. That is N-type. N-type bira gaafa dhumnu they are negative type. Maalif jenna? Majority carrier is what here? Majority carrier is electron. Majority carrier isaanii maalidha? Electron dha jechuudha. So minority carrier isaanii immoo maalidha? Minority carrier is what? Holes. Holes is minority carrier. So they form doping of silicon. Akkuma sanaa silicon irraadha. Germanium with what? Pentavalent isaan kun jechuudha. Isaan sun garuu maal jedhamu? Trivalent. Isaan kun garuu maal jedhamu? Pentavalent 5 dha jechuudha. Isaan kun garuu 3 dha jechuudha. Yookaan immoo trivalent jennaa jechuudha. So example jara kana N-type eenyu fa'aadha? Phosphorus dha jechuudha. So electron is what? Majority carrier. While holes are what? Minority carrier dha jechuudha. The conductivity is increased due to free electron movement. Maalidha isaan kun jechuudha? Free electron movement isaanii irratti hundaa'anii conductivity isaanii increase ta'a jechuudha. Kana jechuun yeroo temperature isaanii dabalu akkasumallee yeroo maal ta'udha jechuudha? Impurity amount of impurity isaanii gaafa dabalullee conductivity isaanii maal ta'a jechuudha? Conductivity isaa hin dabalaa jechuudha. Kan maali? Kan inni type of semiconductor jechuudha. Question number 4. Question number 4 says that which one of the following impurities could be used to convert intrinsic silicon to extrinsic P-type jedha. P-type silicon jedha jechuudha. Yookaan immoo pure irraa gara impure keessaa immoo yookaan immoo extrinsic keessaa immoo gara P-type tti silicon kan jijjiirkamidha. A. Aluminum. B. Germanium. C. Arsenic. D. Zinc jedha jechuudha. Kanaafuu akkuma sila laalee P-type kan hin jennu warra trivalent ta'anidha jechuudha. Yookaan immoo acceptorii warra ta'anidha jechuudha. Yookaan immoo majority carrier isaanii positive warra ta'anidha jechuudha. Kanaafuu eenyudha jechuudha? The correct answer is what? Aluminum is the correct answer ta'a jechuudha. Maaliif trivalent dha jechuudha. Yookaan immoo acceptor impurity semiconductor waan ta'eef jechuudha. Question number 5. What type of impurity choose them for doping form of any type semiconductor? A. Trivalent. B. Tetravalent. C. Pentavalent. D. Bose A and C jedha jechuudha. Which type of impurity chosen? Any type dha jechuudha. Any type jechuun egaa akkuma sila sanitti maa ture maal isaan kuni warra majority carrier isaanii electron ta'e minority isaanii immoo holes ta'e yeroo baay'ee jarreen kun maal jennaa jechuudha? Pentavalent dha jechuudha. Pentavalent warra jennudha jechuudha. Yookaan immoo 5 dha jechuudha. Kanaafuu what is the correct answer? C dha jechuudha. Trivalent jechuun warra P-type dha jechuudha. Question number 6 is that electrons are the minority carriers in what? A. Extrinsic semiconductor. B. P-type semiconductor. C. Intrinsic semiconductor. D. N-type semiconductor. Extrinsic jechuun egaa N-type dhaa fi P-type dha. P-type semiconductor keessatti minority dha. P-type keessatti minority carriers P-type keessatti dha jechuudha. Kanaafuu P-type dha jechuudha answering isaa. The answer is P-type dha jechuudha. Maaliif P-type keessatti minority carrier electron dha jechuudha. Majority carrier immoo hole dha jechuudha. So video kana keessatti kanin arra qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaataa jechuudha. Waa'ee electronics irratti unity kana keessa. Video biraatiin amma wal agarrutti yeroo qayyabannaa gaarii isiniif haa ta'u.